wal nu barsiise jechuudha. Mucaa kanaa fi anaatiin jechuudha. Mucaan kun alataa Safo, geejjiiti. safo, safo. Ijuma bachooti gala amboda barre inji bolo tarraan gorre situna barsiise malee tasan. Safo da kambara kana dubbatame tonno. Nagaa konirraa fanne nageenyi jaalalli haraarri Kiristoos iddoo jirtaniif lafa jirtan kallattii jirtanitti isiniif haa baay'atu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota sadarkaa lamtuuf jalatti argamtan marti keessaniyyuu akkam jirtu nagaadha. Ani nagaa kootii jira galata Waaqayyoo nagaan nu bira jiru immoo darbee simbirarreen akka jiraatu Waaqayyo gooftarraa abdiin qaba isiniin jechuun jaaladha. Egaa warri nagaa ammaatti immoo iyyuu laayikii sabiskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa turtan marti keessaniyyuu Galatooma isiniin jechuun jaaladha. Warreen chaanaala kanaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib taasisuudhaan gara maatii kiyyaatti naaf dabalamaan asumaan affeerraa kootidha. Egaa har'a immoo maalidhaan dhuftee yoo jettanii akkuma jalqaba viidiyoo irratti laaluu argitanidha. Deebisee akkawantan balalee irra kaa'edha isiniin jechuun jaaladha. Maaliin dhuftee xabii dhabiin jedhin egaa na okkolchaa isiniin jechuun jaaladha. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota koo'ee bakkan dogongoreetti immoo sinna sirreechaa kallattumamme ishiirratti waan ta'e jechuu dhufa hodhafin dhufe isiniin jechuun jaaladha. Gisee tokko tokko yoon itti yaadu jechoonni namoonni biyya keessa ta'anii ta'uu maqaan moggaasanii dhaltuu biyya arabaatii ishiidha jedhanii maqaan moggaasanii ta'uu maqaa nyutiin akkasittiin itti waamamnu namoota akka takka keessoota bakka maaliif akka biyyaa baye nama karoora hin qabne maaliif biyyaa ba'uunsaa maal akka ta'e kan hin beekne karoorfatee kan biyyaan baane xaxxadhee dhufee ta'u kan biyyaa dhufee ta'u asittiin hojjetee immoo dafqa isaatiin dargaggeessa qallabuudha kan nu arrabsiisu gisee tokko tokko maaliif jiru ijoollee baay'een hardii ta'anii kaayyoo isaanii irratti ciccanii galma ga'uudhaaf bakka ba'anitti waan xiyyeeffataniif beekanii kan hojjetan meeqatu jira. Ishii keessaa immoo takkaan lama ishii immoo gadheen bakka maaliif wanta hin taane irratti sammuun yaaduuf hin dandeenye wanta hin taane dalaguu irratti isaa wajjiniin arrabsamna yeroo baay'ee isaa isiniin jechuun jaaladha. Jechoonni isaan ittiin nu arrabsanis an akkanaa kanadha sababa kanaafidha kan jedhudha. Maaliif baay'ee na aarsite dhugaa Waaqa yeroo baay'ee amma miti yoo xiqqaate wantoota kana mee namoonni barsiisan bakka maaliif namoota xiqqaa miti waa'ee birrii kanarratti birrii keessanii irratti hin argina onlaayiniidhaan hin jaallachana akkasan ta'ina namoota kumaatama olidha waa'ee kanaa kan barreessanii jechuudha. Asirraan kanaaf immoo ijoolleen sababa kanaatiif birrii arganii kan lubbuu isaanii darbe meeqatu jira kan tidaarri isaanii diigame bakka maaliif ijoolleen keenya jireenya isaanii misqilqilqil jedhee hanga bakka addunyaa kanarraa abdii kutachuutitti kan ga'an baay'atu jiru. Maaliif isaa fidanii gaafa akka taarikiititti maaliif wanta darbe tokko akka hanyutittiin kanaa saamu akka jajjabaatittiin kanaa saamu waan ta'eefiyyuu wantoota kana irraa barataniidhaaf miidiyaarra kan fidan irraa baradha. Nuti akkasittiin kana taane miidhamni keenya abbaa sanarra hin ga'ina isinirra hin ga'inaa jedhaniiti kan isaan akka irraa barannuuf nu fidanii jechuudha. Geen nuti immoo irraa baranneerra isaanii sanirraa akka isaan dura isaa shawwadamanii nyaatamanii nuti irra deebinee jirramoo gochaadhuma sanirra jirramoo daandirramoo obboleewwan keenya jalqaba irra deemanii isaan ittiin attaallalamanii ittiin nyaataman sanirra jirra jennee yoo of gaafanne meeqaa keenyatu waan bakka hin taane fi waan hin taane hin dalagne isiniin jechuun jaaladha. Isa kana hunduma keenyaaf iyyuu gaafii haa ta'uu isiniif inni isaa isiniin jechuun jaaladha. Maaliif itti aartaa jechuu dandeessu maaliif haasaa ishee keessatti jechuudha viidiyoo isinii maxxansee isiniin jira. Muluu isaa oduu dhaggeeffattanii viidiyoon baay'ee isaa dheeraadha jechuudha. Ani jalqaba kee eenyudha adaadaa isaatiitu wal barsiisee ani zim jedhee ta'u waliin barree jetti adaadaa isaatii wal barsiisee obboleewwan isaa wal barsiisee maalii isaa haadha isaa ani akkoo kan na dhibu isin dubartoonni dhugaa Waaqaa nuti warri shamarranii jechuudha. Maaliif gaafa biyyaa baanu mucaa kana wal barree nama tokko wal barreeti miti kan biyyaa baane maatii keenya biyyaa nu baase jechuudha. Abbaan barbaade immoo ani amma adoon nama tokko obboleessa kiyyaa feenya jedhe gaarummaa nama sanii ittaasee abbaa saate sanii maaliif ani dhiiga kootiin deeggara malee alagaan deeggaru wanna barbaades yoo ta'e jechuudha. Achirratti ishee silkiin irraa kaasuu diddee kana kan naarsu maaliif obboleewwanii wal barsiisuu baate
jaalala birriidhaan bittumoo ani kan nagaarramaa jiru bara kana jaalala birriidhaan bittumoo dhiira birriidhaan bittumoo akkaataa isaan hungallee wannumti isaatiiyyuu jechuudha wannuma jennuyyuu wallaalata jirra jechuudha maaliif dhiira birriidhaan bittu ta'ee jaalalichatu shamatama gabaadha minaan fi wantoota qocaqocee meeshaatitu bitama ta'e jaalalli birriidhaan bitama yoo birrii erguu baattanii birrii kechan qabattan jechuudha birrii erguu baattanii birrii kechanoo qabattanii harka keessa yoo taa'e sinin jaaladhoo jedhe adeemu kan carraa keessanii hin dhabdu egiddi gobboo ofirra kennituma namni tokko lafa fuudhuudhaaf gobboo xiloo ishii kaffalee ta'uu isa tafuudha jechuudha isin immoo iyyuu dhiiran jaalatamuudhaaf jecha egiddi eenyu kaffaltu egiddi birrii kennuu qabdu egiddi birrii kechan erguu qabdu akkamittiin akka hojjettanii argattan hin beektan saati digrii afur guutuu koo dhaabbattanis shentibeetii gandaa dhixxanii tarraafii gandaa nyaattanis osoo taa'uudhaaf osoo dafuudhaaf immoo iyyuu barbaaddanuu hirriba kechan dhabdanii saatii kechan dhabdaniiti miti kan isin argattan sun jiini kun bultii soddomni amma isinii dhumutti akkamittiin cinqamtanii tooti birrii kana argattu meeqaa keenya odoo hirriba rafuu barbaannu ganama bakka maaliif elarmi mataarra isin iyya elarmiitirra jarri ol gilmichaa isaanii xiqqaa guddaan asitti achitti achisi waame atikoo akka kaasetitti xibaa xibbee taphatamtee tooti birrii sana kan argattu jechuudha deebitee birrii immoo akkasitti itti deebqitee itti gubattee birrii kana argatte immoo deebistee ta'u maaliif bakka sammuu kee kireet godha aktiivii ta'a hojjedha maaliif akka hojjettu bakka karoora itti baase maaliif yoo maatii kee haadha abbaa kee gargaaru obboleessa kee gargaaru yoo jette dhiira waan badee bakka barbaade abbaa barbaade kan nama duuba isaan beekne nama biyya kee hin taane maali birrii irratti ergita maali dhiira bittu sirii isaatiiyyuu jechuudha bakka of taatanii jiraachuu hin dandeessanii namni tokko yoo jaalate egiddii gobboo kaffaluu qabdu egiddii bakka xiloo ishiitti kaffalaa jiru tokko gobboo ofirra kennitanii tomaa indi jaalalli jaalala beekaa bakka gargaarsatti gargaarsa beeka birrii amma kanarratti ergi hoggaa meeqa akkana nyaatame hoggaa meeqa akkas ta'e bakka warroota darbanirraa erga barnoota hin fudhanne warroonni dura darbanirraa erga barnoota isaanirra barnoota fudhatanii too isin eessaa akka jirtan of hin barbaanne yaani achirra ta'anii warreen barsiisan sun bakka unkaan biyaansi jechuudha dhiira ta'ee amallee dhiira maal akka ta'e ekko achirra ta'anii warreen sinii barsiisan suni warreen ergaa sinii dabarsan suni isa keessa erga fudhatanii too sinitti hin buune erga dhagaa taatane maal bakka uummanni maal sinii haa godhu nyaatamtanii ijoolleen irraa yaa baratanii jette immoo jechuudha viidiyoo ishee keessatti dhugaa waaqa jiraataa kan na aarse ijoolleen irraa baratanii silaa nuti osirraa baranna ati warra darbisan irraa maan barateen isaan irraa maan barateen bakka birrii keessanii araban ismaaman dhugaa waaqa jiraataa baay'ee isaan na aarsitu jechuudha maaliif bakka dhiira bitinaa birriidhani maaliif jaalala beekaa sin jaalatee kan dhufe dhiirri sin jaalatee jaalala sinitti dhufe jaalalumas wajjin hin jiraatu si jammar dhiirri immoo birriidhaan har'a gobboo kennita hin qabda jechuudha ka har'an hojjette saate kanatti gobboo ofirra kennitee too dhiira bitti gaafa birriin kun dhabame immoo akkam taata maal taata immoo gaafsan birriin kun hin dhuma akkoo birriin hin taa'u yeroo hunda saay ati immoo deebitee booda gara biyyaa galtabe har'a hin gargaarta har'a situu jiraachisa nama kana jechuudha hin bitta gaafa immoo yoomni keessa dadhabe sanoo maal taata akkuma irraa kana wanta sirraa fayyadame jechuudha maaliif sooftii tokko qoshasha tokko hin xaraganii darbanii gatoo miti shintibeetitti akkasumatti sinirraa fayyadamee inni ofiisaatii sinirraa guduunfatee miila lamaan gad dhaabbatee gaafaate dachee nyaattee hoggaa meeqa guuttee homaan hojjenne maal hin taane afaan nama garaagara naa sinitti dhaabbatu bilxiin dhufee akkasitti sinirraa ofiisaatii bakka sirraa fayyadame sitti fayyadame ofiisaatii miila lamaan gad dhaabbatee jireenya mataasaa jiraata jechuudha ati yoo jaanjoon oolan as keessa jaanjofta baruma baraan bakka maaliif barnoota fudhattanii warroota dura darbasanirraa isaanirraa barattanii birrii akkas ta'e akkana ta'e arawu dhugaa miidiyaa kanarratti maal kan jibbu hundarrayyuu birrii nyaatamne deebisee immoo qaama qullaa maalii taane akkasittiin akkana wantoota kana doon nagaa waa deeggama kiyyaan baay'ee isaanatti tole siniin jechuun jaaladha egaa bakka dogongoritti na okkalchaayii bakkan immoo simmeetaayii dubbadhettis na okkalchaa siniin jechuun jaaladha maaliif dhugaa waaqa jaalata wantoota akkana gaafanna geedhii kokkootu na daffaani maaliif karoora gaafa dhabnu viidiyoo biraatiin angolitti deemte nagaatti naaf turaa siniin jechuun jaaladha